أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Akkanaa jechu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. الله عز وجل يقول، akka jau ربي: وإذا وقع القول عليهم، وإذا وقع yogguu ragga'e jechu، yogguu qubate، عليهم بني آدم irratti yogguu ragga'e qubate، القول jechi halaakaa yoggutti qubate، halaakamuu isaanii yoggutti ragga'e jechu، أخرجنا لهم isaaniifi baafna، دابة jechuun daabbaa takka lafaa baafna، دابة daabbaa takka baafna، hashaa gaalaa baafna، من الأرض dachii irraa baafna. قيل من الصفا، safarraa baasa jaame، وقيل غيرها، bakka biraatillee jaame. الله أعلم بحقيقتها. Bakka irraa baasu rabbumaaf beeka. Dachii irraa daabbaa takka baafnaa. وإذا وقع القول عليهم، gaafa jechi halaakaa ummata irratti ragga'e، ilmiinis nama keessaa fuudhamte، ulamaanis guuramte، qur'aanninis nama keessaa fuudhame، mushafarraahis gaafa qur'aanni fuudhamee ol gale، منه بدأ وإليه يعود jaa، rabbirraa dhufee gama rabbii deebi'u ta'a. Qur'aanni odoo qur'aanni isin duraan fuudhamne dura qara'aa qur'aana ganaa kanuma kitaabarraa guuramee dhumuu ta'a. Qoma namaa keessaa isa halkanuma tokko haqamee dhumuu ta'a. Ulamaanis guuramuu teeysi. Odoo isinitti hin dukkanoofne duratti, dukkanoo itti qaqabas dubbii, osoo qur'aanni isin keessaa deemee isinitti hin dukkanoofne duratti qur'aana jabeessaa qara'a jechuudha, itti fayyadama. وإذا وقع القول عليهم، jechi halaakaa yogguu ummata irratti ragga'ee qubate، أخرجنا لهم isaaniif baafna، دابة hashaa takka baafnaafi، من الأرض safarraa baafna، takkaa'uu dachiirraa bakkuma biraatii baafna. Daabbaan sun ammoo tan mataan dibicha fakkaattu, ta mataan sii dibichaa, gaafni borofaa, ijjisii karkarroo fakkaattu, cinaachisii qeeransa fakkaattu, gama duraa kanaan ammoo gama duraa kanaan leenca fakkaattu, miilaan gaala fakkaattu, eegeen hoolaa fakkaattu, biftisii bifa qeeransaa fataate, biftisii bifa qeeransaa, mataan mataa dibichaa, gaafni gaafa borofaa, eegeen eegee karkarroo, cinaachi cinaacha bashoo, bifti bifa qeeransaa, eegeen eegee hoolaa, miilli miila gaalaa, ta akkasiiti jechuudha. Ajaa'ibaadha, ajjaba. دابة daabbaa takka baafna, nama sodaachifti. دابة daabbaa takka baafna dachiirra، تكلمهم ta isaan dubbiftu jemmaas, nama dubbifti, afaanuma namni beekuun nama dubbifti ammas. أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون jechuun nama dubbifti. أن الناس ummanni كانوا tahan jetti، بآيات ربنا لا يوقنون، aayata rabbii keenyaa dhugoomsuu didanii, ummanni aayatawwan rabbii dhugoomsuu dhabanii akkana jechaan nama dubbifti. وإذا وقع القول عليهم، jechi halaakaa yoggutti ragga'e، ummata irratti yoggu jechi halaakaa qubate، أخرجنا لهم دابة، hashaa takka lafaa baafnaafi، tan mataan mataa dibichaa fakkaattu, ijaan ija karkarroo fakkaattu, gaafaan gaafaa borofaa fakkaattu, qoma seetiin qoma leencaa fakkaattu, bifa seetiin bifa qeeransaa fakkaattu, cinaachaan cinaacha bashoo fakkaattu, eegeen eegee hoolaa fakkaattu, miilaan ammoo gaalaa jechuudha. Tukallimuhum ta isaan dubbiftu. Akkam jettee? Anna annaasa kaanuu biaayaatinaa laa yuuqinuuna jettee ta nama dubbiftu. Anna annaasa ummanni kaanuu ni tahan biaayaatinaa laa yuuqinuuna ey biaayaati rabbinaa laa yuuqinuuna aayata rabbii kan hin dhugoomsine tahanii biaayaatinaan sun biaayaati rabbinaa jechuuf jetti. Takkaawoo biaayaatinaa aayatoowwan keenya yoo jettees ni taha akka waan rabbi irraa bakka buutee dubbattuu haa. Namni tokko kan mootiin erge mooticha irraa bakka bu'ee biyyatti yogguu amrii himu nuti hojii kanaa fi kanaa nama kana dalagee akkana goona jedha. Ammoo mooticha akkas godha mooticha ajjee malee isaa hiriira. Akkuma akkas jechuuti gaa. Annannaasa kaanuu biaayaatinaa laa yuqinuun. Takkaa'u biaayaati rabbinaa laa yuqinuun. Aayata rabbii keenyaan dhugoomsan. Takkaahu li'anna annaasa jenna. Li'anna annaasa hashaa nama dubbiftu wanni dachii irraa baafnuuf li'anna annaasa ummataatu kaanuu ta'e biaayaatinaa aayatawwan keenya laa yuqinuuna kan hin dhugoomsine tahanii tanaafi hashaa baafna jechuudha. Rabbumaa jeequu sila. Ummataatu aayatoowwan keenya kijibsiise, aayatoowwan milikeeta qiyaamaarraa tahe, mallattoolee qiyaamaa ta akka daabbaan bahuu faa, Ciisaa faa, Dajjaal faa, waan akkanaa kana. Mallattoolee keenya kana ummanni kijibsiisaniifi hashaa baafnee isaan garsiifna jechuu ni taha. Wa-idhaa waqa'a al-qawlu alayhim akhrajnaa lahum daabba Gaafa dubbiin aakhira zamanaa taatee halaakni ummata irratti ragga'ee qubate, hashaa takka dachii baafnaa ta ummata dubbiftu, mu'minaan mu'mina jetti, kaafiraan ati kaafira jetti. Maalif baafna immoo? Li'anna annaasa ummataatu kaanuu biaayaatinaa laa yuuqinuuna aayatoowwan keenya hin dhugoomsineefi ummata aayatoowwan keenya dhugoomsuu dhabeefi isii sun baafna. Aayata yogguu jedhan aayata qur'aanaa ni taha. Takkaa immoo aayata mallattoolee alaamaa qiyaamaa kanaanis ni jenna. Lachuu kijibsiisan jechu gaafa namni qalbii goggogee bar. Akhrajnaa lahum daabba, daabbaa takka hashaa takka baafna, tan mataan mataa dibichaa fakkaattu, ijaan ija karkarroo fakkaattu, gaafaan gaafa borofaa fakkaattu, qomaan qomaan ammoo leenca fakkaattu, bifaan ammoo qeerransa fakkaattu, cinaachaan ammoo cinaacha boshoo fakkaattu, eegeen ammoo eegee hoolaa fakkaattu, dhaabbataan ammoo miilaan gaala tan fakkaattu. Ajaa'iba! Isii akkasi dheertu. Hashaa. Aishaan jiin kaaye. Aishaan maqaa namaati. Hashaan ammoo maqaa gaalaati. Ta dura hashaan gaalaa sun gaafa nabiyyallaa Saalihiin mu'jizaaf hashaa gaalaa fide haadhoo gujjeessan ilmoon fiigaan dhagat deebitee jedhan. Dhagaa seentee jedhan. Sunuma Rabbiin baasu ta'a ja'ame. Waqiila ghayruhaa. Allahu a'lamu bihaqiiqatihaa. Haqiiqaa isii Rabbiin beeka. Rabbiin hashaa takka dachii baasa jenneetumatti amanna. وهذا وهذه من أمور المغيبة أمري هلالا التي يجب علينا أن نصدقها تدغوم نور الدركمات Rabbiin gana hashaa akkasii baasa dhugoomsuun nurra dirqama jechuudha. Yaaduun dirqama keenya aqiidaa itti amanuu qaba. Alladhiina yu'minuuna bilghaybi khayru san. Alaamaa qiyaamaa irraa isii gurguddoo mallattooleen qiyaamaa gurguddoo madaciya qudan jechuun waliin namaa qaba. Madaciya qudan jechuun waliin qabaa san keessa jirti isiin. Madacii qudan miim maaditti ishaara. Daal Dajjaalitti ishaara. Ciin Ciisatti ishaara. Tartiiba isaatiin deemaa beekaa akkanumatti. Yaa Yaajuujii Maajuujitti ishaara. Xaa Xuluucu shamsi min mashriqihaa min maghribihaatti ishaara. Xudan Daal ammoo daal baatanatti ishaara daal boodaa. Daal kunuu lama daal duraa daal Dajjaali. Daal boodaa daabbaa. Xudan. Daabbaa tana booda immoo naarun dhihaatte qiyaamaan. Naarun tahshuru naasa min almashriqi ila almaghribii malee wanni takka nafne. Ibidda tokko ka baharraa qabatu Yaman irraa qabata jetti riwaayaan. Gariin riwaayaa Yaman irraa jetti. Gariin riwaayaa immoo Adan jetti. Adanis Yamanuma keessa jetti. Yamanuma keessa ganda Adan jedhamu magaalaa guddittii lammaffaa isaaniiti. Achirraa qabata. Goda tokko keessaa qabata. Goda san ammaa aarri keessaa gayyaa'u jira. Qabachuuf jiraata. Achirraa hogguu qabate karaa bahaa achi kuta. Baha hogguu dhaqe gargar ballata. Eega gargar ballatee ummata as yaasa. Naarun tahshuru minal mashriqi ilal maghribii akkasitti taate laata. Ibidda baharraa gara seennaa ummata yaasu. Maal? Yoo dura teesse si guddii mee si affeelti. Yoo dura teesse. Si jala deemti namni dura deema kan ni dheeysa. Akkasi shaami wali qabdi gaafa shaam namni achi wali qabde achi qiyaagarriin itti afuufamti. Alaamaa qiyaamaa irraa tattiin boodaati. Ibiddi san. Daabbaalleen tatti aantu bara. Daabbaa booda amma ibidduma samii dhufa jechuudha. وآخر الآيات حشر النار كما أتى في محكم الأخبار akka jedhan. Aakhirri mallattoo qiyaamaa ibidda nama waliin yaaftu sani mashriq irraa gara maghribitti كما أتى في محكم الأخبار akka hadiisa keessatti dhufettu jechuudha. وآخر الآيات حشر النار كما أتى في محكم الأخبار. Akkasi أخرجنا لهم دابة takkasiiti kun من الأرض dachii irraa baafna تكلمهم ta isaan dubbiftu أن الناس ummataatu كانوا بآياتنا لا يوقنون mallattoolee qiyaamaa dhugoomsuu dhabe tanaafi baafna jee Rabbi. Takka hashaatu kas jee dubbata. Ummanni aayatowwan Rabbii keenyaa dhugoomsuu dhaban waliif teenye jechaa deemti. ويوم نحشر kas mu'minaas mu'mina ittiin kaafira kaafira ittiin تكلمهم kana تكلمهم ittiin fassaran تكلمهم ta isaan shaabbeeyyitu jechuun ni taha. Isaan ni shaabbeeyyiti shaabbatti dhooyti. Mu'minaas mu'mina jechuu shaabbaa qarcama irra gooti adda irratti. Kaafiraas kaafira jechuu qarcama irra gooti hidhumaan akkanatti tuyiti jedha. Humni tisii dhedheerinni birkiin miilasii birkiin jalaa dhundhun 12 birkiin jalaatis dhundhuma 12 qaamni gubbaarra jiru dhundhun 12 birkiin jilbaa gadii dhundhun 12 jilbaa fi sarbaa hedduun dhundhun 12 qaamni siiqa gubbaarra jiru kun ol dheerinni dhundhun 12. Gurguddina laal samii keessa itti laal kas jechaa deema. Dheeysaan duraan bahu barbaadan isiin dhaqqabu jee bakka. Kaniin barbaada waan sun meeshaa jala deemee ilaala jiru dhaqqabuma hin danda'u. Ceheetiin dhuftee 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 jaan kunoo gartachee kanaaf asin akka dhufte jaan jennaan asiinin horiya jee karaa marreessaa kana gad ori'u duraa baafachuun dhaqqabu. Ajaba! Ka isin arfan mu'mina jettee shaabbaatti dhoytee gammade. Yogguu isin birachi dabarte. Alla mu'mina naa katabdiyan, alla mu'minaan qabaani hey, allaan gammade mee waan sun jala ceheetiin laala ka jiru dhaqqabuu hin danda'u. Dafteetuma akka tokko jajjattee nama tuttuyxee tuttuyxee kutti amrii Rabbiiti. Bakka suniin dhaqqabdee si qabdee si tuyxi, ati kan akkana dura ce'u kan bakka suniin si dhaabdee ilmarra si tuyxii hin agartu. Ajaa'iba! Kuduraa Rabbiiti kan sun dalagaa Rabbiiti. تكلمهم akkasi shaabbeeyyiti shaabbatti gooti. أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون ummata quraana dhugoomsuu didee tanaaf baate shaabbaatti dhooyti لأن الناس jedhe takkaahu ummanni aayata Rabbii dhugoomsuu didanii waliif teenya jechaa baate. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. ويوم نحشر guyyaa waliqabnu dhufa biyyaa odeessi. ويوم نحشر guyyaa khalqii waliqabnu dhufa jeeti mee biyyaa odeessi yaa ergamaa kiyya Muhammadu. من كل أمة cufa ummataarraa kan haafnu ka waliqabnu فوجا jammaata ممن يكذب بآياتنا warreen ayatawwan keenya kijibsiise irraa fata gaafa wali qabnu dhufa je jammaa warreen ayatawwan keenya kijibsiise gaafa wali qabnu dhufaa gara ibiddaa jii ittee biyyeen gandatti haa sodaatanii diinniiniif gara ibiddaa wali qabamuu teessanii isin kijibsiiftoonni warri quraana Rabbi kijibsiise guyyaa gama ibiddaa wali qabamuu teessanii dhufaatti himi jee. ويوم نحشر guyyaa wali qabnu dhufa jeemee odeessi من كل أمة cufa ummataarraa فوجا jammaa ka wali qabnu jammaata ممن يكذب بآياتنا. Warreen aayatoowwan keenya kijibsiise irraa kan tahanii. Fahum yuuzacuuna. Isaan hayyifamoodha. Isaan hayyifamoodha. Mata dureen isaanii ka boodaa irratti hayyifamoodha. Durri isaanii ka boodaa irratti hayyifamoodha jechuun wali hayyifamanii, wali hayyifamanii, waliin eeysifamanii bakka takkaa ibidda shik godhamu ta'anii itti odeessi jee. Hattaa idaa jaa'u hammattuu hoggaa dhufan ibidda jahannam. Qaala Rabbiin ni jahaan duuba. أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون أكذبتم تدين سكا تدو كيس جي ياچسو رفچيسو بوچسو كيس جي أكذبتم بآياتي إسن آياتهم كي خجب سيفتني بقرآن ولم تحيطوا بها علما خبيكم سانسين مرسل Ka beekkomsaan hubattanii dhuga moo kijibaa osoo hubattanii gad hin laalin yomoo Qur'aanni kun kijiba ta'e nutis akkanaa fiduu dandeenya jettanii kakkasaa fiddanii ka isa dura dhaabbachuu dandeessan kan hin qabne kani beekkomsa isaa inumaan hubatin dhuga moo kijiba akkanuma firraa isinit dhufnaan nama kijibsiiftanii isin jedha. Am maadhaa kuntum ta'maluun moo maal daleeydan? Maali wanni isin hojjattan? Maaltu Qur'aana kiyyarraa isin dhoorke? Maaltu kijibsiisuurraa isin maaltu dhugoomsuurraa isin deebise? Wafiihi tabkiitun lahum isaan boochisee xuruurfachisuu keessa jira jedha. Boochisuu xuruurfachiisuu jechuudha. Imimmaan amma fixatan. Hattaa idaa jaa'uu hammattuu hoggaa dhufan ibidda jahannam qaala ni ja'an Rabbi akadhabtum sa isin ni kijibsiiftani biaayaatii milikeetowwan aayatowwan kiyya kijibsiiftani walam tuhiixuu bihaa ilmaa ka beekomsaan isin marsinii ka beekomsaan isii marsitanii hin hubatin jedhani beekomsaan marsanii hubachuu fixuu hin dandeenye Qur'aana Rabbiiti Qur'aana Rabbii iccitii isa keessa jirti hikmaa isa keessa jirti Hubatanii fixanii marsuu hin danda'an. Law anna Allaaha azza wa jal odoo Rabbiin fataha bane calaa cabdin min cibaadihi gabricha tokko irratti gabroota isaa irraa ka ta'e caalima tokko irratti ulamaa'ota irraa kan ta'e osoo Rabb bane alfa fahmin fahmaa 1000 osoo baneef Alfa hikma, hikmaa 1000 odoo garsiise, calaa kalimaa waaxida, kalimaa takka irratti odoo hikmaa 1000 fahamaatti naqee, aayatuma tokko bakka kuma meeqatti akkasi gara gaggalchuu danda'e, maa balaga nihaayata alqur'aani honga qur'aanaa dhaqabuu hin gahu jedha. Honga qur'aanaa gad dhaqabuu hin dandeenye jedha. Li'annahu min sifaati illaahi azza wa jal, qur'aanni sifa Rabbiiti. Wanahnu makhluuq, nuti makhluuqa, aqliin teenya makhluuqa, Qur'aanni immoo sifa Rabbiiti. Qur'aana sifa Rabbii ta'e san sifti Rabbii beekamuu hin dandeessu. Sifti Rabbii honga dhaqqabuu hin dandeenye. Ee, hongasii waan hin dhaqqabneef jecha itti amannee dhugoomsinee hammarraa beekne itti daleeynee bira kunna malee jechuudha. Akazzabtum biaayaatii aayatawwan kiyya kijibsiiftanii isin walam tuhiixuu bihaa ilma ka beekomsaan isiin marsin kan hin hubatin am maadhaa kuntum ta'maluun amii munqaxi'aa bima'anaa bali ayyu shay'in kuntum ta'maluun ma'anatti ayyu shay'in kuntum ta'maluun sa maali wanni isin hojjettan maali dalagaan teessan ta qur'aana irraa isin dhorkite tun maali maal jechuuf qur'aana kiyya kijibsiiftan Tabkiitaa keessa jira. Tawbiikaa keessa jira. Qixuu boochisuu jechuudha. Boochisee hanga xuruurfachiisu takka jechuudha. Gaari wawaqa'a alqawlu jedha duuba. Wawaqa'a alqawlu jechi halaakaa ragga'e aleehim isaan irratti ragga'e bimaa zalamu waan lubbuu isaanii kufrummaan miidhanii jechuudha. Fahum laa yanxiquun isaan dubbachuu hin dandayan guyyaa qiyaamaa. Fahum laa yanxiquuna isaan dubbachuu hin dandayanii. Udhrii kijibaa himachuu hin dandayan. ونذير هذه الآية قوله تعالى هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون أكيتشو سنيت Guyyaa arraa dubbachuu hin dandayan, kijibachuullee hin dandayan, uzrii kijibaa himatuu hin dandayanii. Akka jechuu saniiti. Wawaqa'a alqawlu alayhim jechi halaakaatti ragga'e bimaa zalamu waani kufrummaan lubbuu isaanii miidhanii jecha haa halaakamaniin itti murteeyfamte fahum laa yanxiquuna isaan waa takkallee dubbachuu hin dandayanii. Dubbachumaa hin danda'an. Afaan isaanii cufaa ta'uuf jecha. Takkaa uzrii kijibaa himachuu hin danda'an jecha. Duuba hoo? ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. أولم يروا san beeyne khalqiin hin laalanii hin arganii jecha. أولم يروا hin arganii isa gad hin laalanii jecha. Harkaa qalbii baananii. Harkaa gubbaa osoo hin ta'in harkaa qalbii. أولم يروا san arganii aqliin gad laalanii beekanii jecha. أنا جعلنا الليل nuti halkan goone ليسكنوا فيه akka keessa booqeeyfatanii fi halkan isaanii uumne. والنهار guyyaallee uumne مبصرا akka keessa waa arganii carraaqqatanii fi halkan boqonnaa guyyaan dalagaadha gallaalanii beekanii aqli. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. إن في ذلك halkanii guyyaa gosa gosa godhuu kana keessatti halkan hirriibaaf godhee guyyaa dalagachuuf isinii godhuu kana keessa لآيات gorsaa daliilaa jira لقوم يؤمنون warreen Rabbi dhugoomsuuf gorsa gurguddaa keessa jira.